Akkam fayyadamtii isin? Nagaa eenyuun jaa? Nagaadha wallaahi, akkam jirtu, ayyaana jajjabaattu? Eenyuun jaa? An Naziifin jedhama. Naziif eessarraayi? Jimma irraa asii dawwalaa jira wallaahi, Jimma kunoo bashaasha beektu. Bashaasha biyyaa biyyi moo? Ee wallaahi, bashaasha biyya biyyi. Itti amanaa biyyi wallaahi. Maal ajajamna? Isin dinqisiifanna wallaahi, si badaa isin jaalanna. Akkamin nu jaalattan, maal goone? Wanni keessan tokko irratti argeen ture televizyiinii tokko irratti argeen ture. Shubbisaa jechuudha, intala gabaabduu san faana argee ture, TikTok irratti isin argeen ture wallaahi. Margituu Warqinaa wajjin. Ee, Margituu. Siif Margituu Warqinaa fa'i taataniitiyyi. Shubbisaa jirtan, shubbisni keessanis baay'ee natti toleera wallaahi, baroota baay'ee jaalanne wallaahi, baay'ee jaalanna. Galatooma, bilbila isaa argattan. Bilbila keessan akkuma tasaa namarraa argadhe. Ayyee. Wallaahi amma shaqaa.